بسم الله الرحمن الرحيم. Hayyee, jammartii maqaa Allahaatiin jeeyya. Assaaminatu jechuun saddeettaffaani. قنوت في النوازل. Qunuuta kadhatuu, Rabbi kadhatuu nawaazila keessatti gatte egaa kadhatuu keessa maadha musiibaa dhufte keessatti. وهذه المسألة الفقهية سنجي كم مسألة فقهية، فإذا نزل بالمسلمين نازلة جek qaaxii roobaa haa ta'u, musiibaa garagaraa dhibdee haa ta'u, hiyaasaa garaa haa ta'u, xaa'uun haa ta'u, koleeraa haa ta'u، فإنه ينبغي أن يدعى لهم isaanii kadhatuun ni barbaachisaa حتى تنكشف sin jeekam hanga nawaazilaan sun irraa saaqamtutti. وهذا القنوت مشروع في كل الصلوات salaata shanan keessa kadhatta malee subii qofa keessaa miti. كما في حديث ابن عباس، إلا أن الفقهاء رحمهم الله استثنوا وتم الطاعون keessaa baafna jedhamu, xaa'uun keessaa baafna. وقالوا لا يقنت له xaa'uun ifin kadhannu لعدم ورود ذلك xaa'uun firraa kadhatuun garree. وقد وقع في عهد عمر رضي الله عنه ولم يقنت عمر illee hin kadhanne ولأنه شهادة shahaadummaan irraa ofi kam jetta ure xaa'uun hogguu sun dhufe shahidummaan namni xaa'uun hin du'e shahida taa jeemire yoo nurraa oofiyet nurraa oofi hogguu jettee kadhatte kaa shahidummaa nurraa deebisee jechuu taateer. فلا ينبغي jettee الدعاء برفع سبب الشهادة waan isin shahaadummaa harkattu, shahidummaa harkattu nurraa oofi hin jettuu jaa akkam sirri haa. التاسعة. Saylaffaani. تسمية المدعو عليهم. Hayya, maqaa dha'uu wattee nama irra kadhatamu san gartee gaa maqaa dha'uu nama abaaransanii salaata keessatti maqoota isaaniitii fi maqoota abbaa isaanii baluu baluu jettee maqaa dhoytee abaaruu jee maqaa dhoytee jechuu bar. وهم صفوان بن أمية رسول مقال وسهيل بن عمرو والحارث بن هشام، فسماهم بأسمائهم وأسماء آبائهم. لكن هل هذا مشروع أو جائز؟ الجواب هذا جائز يتان. وعليه فإذا كانت تسمية المدعو عليهم وتي مصلحة وقوتاته كانت التسمية أو لا يو مصلحة قبات مقال ويتي أبارون سيو مصلحة قباته نبارت yoo maslahaa qabaatu baate yoo gaddi guddaan ganda isaanii ta'e yeroo ati maqaa dhoytee akkatti gaa du'aa'ii makarfoonaan gartee gaa اللهم عليك بأبلو abaluu hogguu jette ganda gandi guutuun gartee bu'aa amantuma tanaa barbaannu kajuu taate nama hedduu sababaa saniitti amantarraa deebisuun fayya dhufe hin ta'u haa. ولو دعا إنسان gartee لا هيا لأناس gartee معينين gartee في الصلاة جاز لأنه gartee لا يعد من كلام الناس بل هو دعاء. أما الصلاة خيست كلام ما جمت اللهم عليك بأبي جهل كرسول الله صلى الله عليه وسلم خيس جزن وعقبة بن أبي معيط أبلو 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 جي هاي خن دعاء جام ملا دبي نما لا يصلح فيها من كلام الناس يته أبارون انتو يچو أدلة خنا فرته دور كون قبضو جي كلام نما جتوني دعاء دا. والدعاء وته مخاطبة الله دعاء يچون نا ربي ربي وجي والدبستي ربي دعاء خلته ربي الروان كان يا ربنا غنت ولا يدخل في عموم قوله إن هذه الصلاة لا يصلح فيها من كلام الناس شيء sun as keessa dhufuu hin danda'u jee kan mogguu du'aa kadhattu kana maqaa namaa dho'ettee hogguu kadhattu kalaama namaan jennu ibaaduma jettaan haa. العاشرة. Kurnaffaani. فعل المعين في القنوت. Hayya gattee abaarsa gattee ayyanamaa ta'e maqaa dho'ettee abaaruu qunuuta keessatti jechaadha jedhe. Haaya, mu'ayyan goote yookaan ammoo itlaaqatti yoo zaalimaa akka waliigalatti abaartu ألا لعنة الله على الظالمين faa'ette. Ammoo gaafa garaas gubanoo gaafa haalaan garaas guban takka takka gartee ol baaftee sagada keessatti ukka irraa ni kaafte jechuudha. Haaya. الحادية عشرة. Hayyattee gamma 11ffaan jeeya. صلى الله عليه وسلم. Oduu rasuulaatillee hubatuudha qabdaatiin kuni. عليه. Ay lamma. أنزل عليه. أنزل عليه gattee hogguu isarra buufamte sayyaa. عشيرتك الأقربين. Dinniini firoottan kan kee kasit dhihoo tahan saniif dinniini jechuun sun hogguu irra buute san rasuulli waan je'e waan gaafa san dalage san hubatuudha qabdaatiin kuni gosa isaa guutuu yaameeti akkasitti awwaa takka illee humaa siin godhu lubbuu tan ta'e ibidda irraa baase kajeessan jechuudha. الثانية عشرة. Kudha gartee gaa lammaffaanii. صلى الله عليه وسلم. Jidduhu jajjabaatuu rasuulaa hubatuudha qabda. هذا الأمر. Amrii tana keessatti firdii hujii tana keessatti وعلى bihaysu faala yeroo dalage keessatti ما نسي بسببه. Waan irkifame sababaa isii saniitiin gara maraatutti waan irkifame san karraan deebiin diin sanit dalaguu isaa maraata kajaanii irra cichee diin isaa dalagee jira. Saahire, saahir, kadhaab, shaacir kajaaniin, majnuun, anta majnuun kajaaniin waan san irraan deebine diin isaa irra cichee irra sabbaree azaa irra sabbaree waan sanit dalaguu isaa san hubatuu qabdaa jee ergamaa rabbi. Wakadhaalika jee. لا يفعل المسلم الآن. Akkuma kanaa bara odoo dalageen ilmi namaa ka muslimaa tokko diinitti silaa sirri ka dalagu taate lanusiba ilal junuuni silaa maraatuma siin jedhani jee dhugatti odoo cichitee diin kanaaf ka dalagdu taate aboo gurbaan kun ni maraate uma siin jedhan jee. Wajji jireenya namaatti gurbaan kun wanni jedhan jiru tartiiba irraa bahee sammuun isaa tun sirriin jirtu shaw tahee takkaa'uu xash tahee jedhan xash tahee. Gurbaa kana ee bakka saayikoloojii geessinee haa qorannu haa maraammarru haa hama geessinu jedha. Yoo itti wasanaa baate. Gorsa keessatti qajeellotti hin bayaana godhattee waan hunda qajeelloo dhugaa san addeessite akkuma shari'aa sanitti. Beddaatii galu. Namni silaa dhugaadhaan amantaa tana geggeesseedha. Lanusiba ilal junuuni nama akkuma sossobaa oofu jirta malee ban nama kana. Silaa maraata siin jedhan gurbaan kun shaw tahee uma jedhan jeekam. Koo dubbi addaati. Haaya. الثالثة عشرة. Hayya gamman tana kudha sadeffaanii. للعباد والأقربين. Jecha ergamaa rabbii san laaluu dhagabda duuba gartee nama firaa ka isatti as fagoo isatti as dhiyaatuu fi karraa fagoo hundaan ka je'e. أغني عنك من الله شيئا. Kafirummaa keessatti ichi fagaatuu fi katti as dhiyaatu hundaan jechuu akka gosaatti. Laa ugnii anka sirraa waan takkalleen deebisu jahaa qixaaxa rabbiirraahi. قال يا فاطمة. Anqizii anfusaki minannaari waan takkallee isiin godhu ja'an jeboo hanga juuttiya. يا فاطمة بنت محمد. Yaa Faaximaa intala Muhammad hanga ji'u takkatti. من الله شيئا. Waa takkallee sirraan deebisuu aniin kun anqizii anfusaki minannaari lubbuu tantee ibiddarraa baase hanga ji'uun takkatti. إذا سرها. Hangas takkatti rasuulli Faaximaa intala isaa takkasitti isa bira jabduu saniin. Huma takkallee siin godhu lubbuu tantee ibiddarraa baase hanga ji'u takkatti rasuulli ummata san gartee qabiilaa isaa san gosa isaa san akkasii yaamee bari dhugaatti hime jechuudha dhuga. Haa. سرها. Hogguu ifa baase duuba ergamaan rabbiiti. سيد المرسلين. Haala waannaa warra ergamee taheen jeeni. لا يغني شيئا. Hayya inni waan takkallee hin deebisu jechuu hogguu ifa baase jahaa rabbirraa. عن سيده نساء العالمين. Waan takkalleen deebisu waan itti dhalaa aalamarraa Faaximarraa waan takkalleen deebisu jechuu hogguu ifa baase. آمن الإنسان. Ilmi namaa gartee gaa dhugoomse jeeni. أنه لا يقول إلا الحق. Rasuulli haqa malee hin ji'u dubbiin akkasuma jee hogguu ha dhugoomsu taate. نظر فيما وقع. Eeganaa laale duuba gartee gaammaan tana ilmi namaa tokko fiimaa waqaa fi quluubi khawaasinnaasi. قلوب خواص الناس. Eeganaa gallan laale duuba waan argame keessa qalbii garii namaa keessatti amma al'aana اليوم. arraan tana waan argame hogguu laale amma waan namni itti jiru kan laal. توحيد. Namni ka rasuulaatti fira isaa yaamuu dhabuu san laal. Ka rasuulli fira isaa yaame sanitti fira isaa namni yaamuu dhabuu kana. Namni gartee walii rifatee azaaba jalaa lubbuu teessan baasaa waliin ji'uu dhabuu kana hogguu gallaale. تبين له. Tabayyana lahu isaaf adda bahaa barii. توحيد. Toohinni kun gartee isaa ifa galaa barii. Diin gartee gaa hadiyyoo jiraatumsaa isaaf adda bahaa barii. Diin kun hadiyyuma jiraa namni sirriitti diin kana daawaa tana namni bakkaan hin geenye. Akka rasuulli Faaxima dhugaa hime sanitti ha dhugaa namatti hin himin namni. Namni akkama lulluqatu jiraa jechuudha jira nama. Namni dhugaa hin himne je. Kafira akkasii waan himin, ka biyya akkasii waan himin namni waa dhugaadhaan diin kana geggeessinee yaaboo diin hadiyyoo tahee jira. Diin abbaa dhabee rasuulli abbaa ta'ee gaafa sana akkasii geggeesse. Isin maali jirtanii jaa jira akkam? Dubbii addaati immoo. Diin ayya diin gartee gariiba ta'ee duraanis eegalee wasaa'uutu gariibaa sana jechuudha. Xuubaa lil ghurabaa egaa. Haa. باب قول الله تعالى. Yaa ayya baaba jecha rabbii ol ta'ee ibsuu keessa kaa'amaadha jeeyyaa. فإذا فزع عن. Hogguma saaqame onnoowwan maleekaa sanirraa hogguma saaqame. قالوا ماذا قال ربكم؟ Ja'an duuba waliin maal jeemee rabbiin keessanii? حقا. Rabbiin haqa jee ja'an duuba warri deebisaa kennu sunii. حي كبير. Rabbiin isa ol tahaa guddaa tahee barii jechaadha. في الصحيح عن ابي هريره رضي الله عنه Ayye. النبي اللهم صل على محمد ergamaa rabbiirraa jee duuba. اذا قضى الله الامر في السماء. Hayya hogguu rabbiin gartee gaa murteesse amrii samii keessatti hogguu murteesse. الملائكه باجنحتها. Hayya ni luucceessite duuba maleekaan gartee gaa ammaan tana geblaa isiidhaati. وضعنا لقوله. Jecha isaa saniif gartee gaa gajji'uudhaaf gaggodhatuudhaaf jecha rabbii saniif gartee if gaqqabuudhaaf jecha. انه سلسله على صفوان. Hayya jechi rabbii sun hogguu bu'u san akka gartee gaa sansalata gartee gaa dhagaa irratti bu'eetiin. قدرهم ذلك. Isaan wal gaha gartee gaa jechi sun gartee sagaleen qalaw jettu sun maleekota san gartee wal geessi gurraan dhagahanii barii. حتى اذا فزع عن قلوبهم. Hogguma saaqame onnoowwan maleekarraa hogguma gaggabni sun saaqame. قالوا ماذا قال ربكم؟ Waliin je'an duubamee maal jee rabbiin keessan maal isiniin jee? قالوا الحق. Rabbiin haqa jee barii. والعلي الكبير. Inni isa gartee ol tahaa guddaa ta'e sanii barii. فيسمع مسترق. Fayasmacuhaa ni dhagaya duuba gartee gaamma mustariqu samicii hataan dhagayinsaati hataan dhagayfatinsaa sun jecha san ni dhagaha jinnirraahi wa mustariqu sami hataan dhagayfatinsaa suni akka kanatti wal gubbabbahaa bari. بعض فوق بعض. Gariinsaa akkatti garii gubbabbahaa bari akka wal gubbabbaaniit akka wal yaa'an jechuudha wal gubbaa akka kintaala wal gubbaa daradaramee kan wal gubbaa ciisanii. وسبه سفيان بكفه. Sufiyaan raawwiin hadiisa kana keessa adda sanaa keessa jiru watteeni wassafe duuba gattee shanacha isaatiin akka sossoosee barii. وردد بين أصابعه. Akkatti adda babaasaa oloofe gartee gaasamii keessa quba isaatti. فيسمع الكلمة. Hayya ni dhagaa duuba jinnichi gubbarraa sun gartee gaa jecha gartee rabbiin haasa'u malee kan dubbatu san ni dhagahaa barii. إلى من تحته. Dubbii san gartee gaa gad darbaa waan maleekaa waliin jettu san dhagaa jechuudha. Maleekaan maazaa qaala rabbukum akkana jee waan jensan. Hayyee gartee gaa ammaan tana duuba gad darba nama isaa gad jirutti gaggeessa jeeni. إلى آخر. Ha isaa gad illeen kaanitti gad dabarsaa barii. تحته. Nama isaa gaditti حتى يلقي على لسان الساعة. Hanga gartee geessutti karraa gadii sun gartee arraba falfalarra hanga gartee gaa geessutti takkaahuu arraba nama waaraa gurratti hanga darbutti. فربما أدركه الشهاب. Farubbamaa adrakahu shihaabu hedduu isatti raqqaba gartee gaa qaanqeeniin. لا يلقيها. Odoo dubbii san hin darbine gartee gaa akkuma dhaga'een mataa keessa dhoyti gartee furguggeen rooketaa sun diroonii rabbii sun jechuudha. Itti gallakkisee mataa facaase jedhu ha gubbarraa san. Hedduu akkas godha. Akkuma dhaga'een odoo inni gadi hin dabarsine jechuudha. Takkee takka boodarraa amma warubbamaa gartee maalqaa takkee gad darba duuba. قبل أن يدركه. Ayyee odoo qaanqeen sun isatti hin dhaqqabin gad darbeeti san booda dhaawama jeekama gubbarraa san. Darbee dhaawama. Karaa hundaa'uu karraa olii furguggee jalaan bahu. Kanuma akkasii ol yaadii kam. Karraa olii san gaa yeroo hundaa'uu wareegamee dhaqaa kam. Wanti nu badduudha immoo. Haa. معها 100 كذبة. Ni kijiba isiisanii wajji falfalaan sun gartee gaa 100 kijibaa itti laaqa jeenii. قالوا Ni jaamaayaa. أليس قد كان لنا يوم كذا وكذا؟ Sayyinni keenya gartee kanuun jee hin taane guyyaa akkanaa akkanaa waan akkanaa kanuun jee hin taaneehi. وكذا. Fayakuunu kadaa wa kadaa akkanaa fi akkanaa wanni sun hin taaneehi waliin jaan jeekam. Abaddaan dubbii sheekotaa dubbii muriidaa lafatti hin dhiifnu gaafa amma dura abboonni keenya hogguu himan dubbiin isaa akkatti gartee dubbii dhugaati. Kanaafuu gartee waan wahaabiin jettu dhageenyu waa takka illee irraan kaanu. Warra kitaaba adii kana dhageenyu dubbiin gartee abboonni keenya jee dhugaadha. Warri ooliyootaa kun sirrii jiraa jedhan jebo. Haa. ويصدق بتلك الكلمة.